Asirraa bareedee. Galgala foon nu bitee dhufu foon horii wayiitu du'e jedhan. Ganda keenya sani qotiyyoo wayii dhukkubsattee tumaan. Duudas dhukkuba hin dhume foon illee. Lakkin awwaalanne. Amma hamma jaarsi kiyya galu tottolfachuu qaba. Maasilaaf waa dhafeeneetiifuyyuu eessaan jaarsa kiyya wajjin hubachiisee bulama. Biyyee haa nyaattu sini ammaa dhufti ma ganama kirbiita kadhatti galgala kirbiita kadhatti ma isiifuu gara jaarsa kiyya wajjin hubachiisuuf dhabe maal godha sila. Dadhabe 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 jaarsa kiyya kana ittiin babbareeda. Isii akka akkana jaarsi kiyya yeroo hunda qoonanoo akka duraa hidhattu san hin hidhattu. Qoonanoon sirraa bareeda naan jedha. Mee birrii takka asuma keessa na haa teettu. Eessaan isiifuu buna dhugamma hadha ima buna dhugine isiifuu inshaallah buna isiifuu hin dhugu. Gara buna buna dhuguun hin qabu. Gara isiif jaarsa kiyya wajjin jiraadhuun hin jiru. Yoo an haxaadhu hin haxaahatti. Qibaata kanallee cululuffadhee jaarsa kiyya hadha aarfadhee eeguu qaba. Ijoolleen takkallee mataa na garagalchite waan godhu hin jiru. Abbaan seenaa kiyyaallee ammaa naa gala. Haga inni galu hadha babbareedee inshaallah haati seenaa haati feenaa himannatti hin dhufne haati feenaa osoo hin dhufin. Maa isiifuu gara jaarsi kiyya na dhunkotuun hin jiru. Jaarsi kiyya dhoosuu dhufte awwaa nyaadhu narra dhaabbatte isiifuu jiruu takka hin qabu. Mul'iin edana dhukkubaa oolte mul'ii walitti nan jirtu. Mul'ii walitti nan jirtu. Dhoqqee haruun ajjeese. Yeroo jaarsa kiyyaa bakka kennuuf dhabe kuulii baanan saniin kuuladha. Ee akkanatti akka aadaa keenyaatti jaarsa keenya kokkoollannee babbareennee akkana goone akkana goone eeguu qabna. Haadha feeneetiifuu maal jiru maal jirti ma ammaa dhufte qixxaa kana kan arginan ammaa fiigaa dhufti. Hin nyaattu hadha hin nyaattu hadha biyya mas nyaata biyya mas nyaata hadha ka abbaa feenaa. Ka abbaa seenaa kiyyaati qixxaa fi muuziin illee hin nyaattu. Hima hin nyaanne. Hima hin nyaanne. Hima hin nyaanne haadha haati feenaa. Isii gara jiraadhuna. Ganama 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 hin dhufti. Galgala hin dhufti. Maa isiifuu akki takka hin jirtu maa akki takka. Gara isiifuu gara jiraadhun takka inuma hin jirtu. Inuma inuma bishaanuma kana dhugame. Abbaan fedha kiyyaatti illee osoo hin dhufini dhugee babbareede ittoo silaan jirtu onsii aarfadha. Onsii kana aarfadha. Isiifuu gara hin qabu ammaa dhufti ma biyya si nyaata haadha ima nyaanne. Ima nyaanne hadha ima nyaanne. Hadha ima nyaanne atillee ima nyaanne ima nyaanne biyya si nyaata haadha feenaa haadha seenaa. Haadha feene miidhagdii xiyyaa waamaa jira. Hadha babbareede afaa zamanni baanu san afaa adii jedhan san afee abbaa feenaa kiyyaa eeguuf deema. Onsii tana irra kaayadhe. Ixaanillee mana dhumate. Maa osoo maa galgala ganama nakaa na na wanni goota fixxi. Maa isikka isa isiifuu kaarri takka hin jiru kaarri takka kaarri takka kaarri takka hin jiru. Maal abboo onsii kana. Akkasumaan akkana jaarsa kenna o'olannee akkanumatti o'olachuu shittoon silaan jirtu. Shittoon zamanaa sun ana bu'aa hin qabdu waanuma kenna baranne kana o'olachuu wayyaa. Adda abbaa fedha ana malee ta biraan laalu. Ana malee ana malee ta biraa himan laalle ka abbaan seenaa. Ana malee durbi biraa hin dubartiin biraan jirtu. Ma afur dhalee fi ma afur dhalee fi ammallee ganaa jira ganaa jira ganaa. Hin jenne ganaa jira. Wayi cunna bu'atte. Ammaa dhufti ma isiifuu eessa waa nyaatanii waa nyaachuun dhuguun hin jiru. Wayi maal urgaa yaawwama zamanaa. Unsi numa orgoyti numa orgoyti numa orgoyti. Haga abbaan seenaa kiyyaa galu akkanatti taa'uu naa wayyaan silaafuu beera gandaa ollaa kanaatiifuu eessan jaarsa wajjin gachiifnaa miti nu wajjin qabdiin si'a. Amma kalkal jettee kirbiitaa fi ibidda fudhat biyyees nyaataman dhufne inshaallah biyyeemas nyaata abbaa seenaa kiyyaa wajjin fataa sanaa jedhan san jechuu barbaada. Eenyu? Meeqoo yaa qulfiin wanniidha? Jiruun takka hin jirtu isiin. Maa eessaan kuulanna eessaa waan. Maal jettan? Naguma qabna. In kaane in kaane. Seenaa seenaa kaane waan jennu. Maa eessaan jennu? Seenaa seenaa. Seenaa. Abbaa seenaa aannan nu fiddanii dhuftanii? Guyyaa mara harka qullaa deemuu taatee. Hin taatu. Ima beektanii bara waan zamanaa kan taa'ame. Maal har'a maal urgeeffattarree akkanatti? Haadha ishi galatooma. Haadha waan nu urgeeffanne. Maa ta'an sana ol baasa siin laallattee sana ol baasa. Maal jettan? Akka haadha maal akka jettan asirra taa'a? Asirra taa'a? Taa'e naa ta'e. Taa'aadha. Har'a sirraa bareedee jira. Haadha maal argattee har'a? Haadha. Aannan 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 Jaarsa kiyya naa haa dhugu booda naa haa dhugu yeroo hojii geesse. Akkasii akkam ofeeti. Maashaallah tabaarakalla. Sirraa bareedee har'a maal argatte? Haadha abbaa yeroo mara horii eegu yeroo mara dhoqqee har'a sihii miti. Allahu akbar. Yeroo mara horii eegu yeroo mara dhoqqee maa duwidha si dhukkuba? Duwidoo itti na dhukkuba. Alallee duwidhi na dhukkuba jarattii taa'e maali bada? Fixeen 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 rabbisee dhumne. Ansoola kana bara wayii si jalaa turee saadhee sodaata. Omaa rakkoon hin jiru laali. Akka durba zamanaa taana jedhee. Wallaahi anaa dhayinaa sitti mee waan fi goggootu kanatti Lakki. Ni bareeda. Boru haadha tiyyuma anuma godhata. Boru asuma godhata. Akkasi kaa. Maal as jala dhoosa? Laa homaan jiranii as jala wanniidha. Jala as jala wanni jira. Qibaatii kana waa haxaachuu bara haxaachuu barbaaddanii. Mee as kenni. Haadha tiyya sirratti ilaalee bitadha. Wanni bareedaa kan ta'u. Mataa illee ni baasa jedhan ammoo. Mataa ka mataa dheeressa jedhan sani ka amma wanna irratti maali ka televizyiina irratti argee. Televizyiina irratti argee. Achirratti beeksisa. Akkasi an. Bareedaadha jedhani. Akkamillee mijatti ijaarramtee ilaalte? Ijaarramee ilaale seenaa hin guddifte. Bade. Baay'ee seenaa tiyyaaf jedheetiin hin bite. Jettiin isa malee na xaayattu. Haadha si haadha feene haadha kun hin dafifne fa'a. Homaa rakkoo hin qabu. Bishaan kana sodaa ciccee na dheebisa. Ibidda qabsiiftee moo kiribita sii kennu? Abbaa kibiriitaa miti wanta fudhachuu dhufe. Soogiddoo hiitu na jalaa dhume jedhi kaadhiyoo. Anuu si bira dhufa jedhee. Soogiddaaf. Si bira dhufa jedhee. Bishaan zamana kan akkamii banansa? Banuu beektaa? Asii moo asii banana? Kunoo gubbuma kanaan bani kaadha kiyya maal taate maal asoo akkanatti nama beekaa wayii fakkaattu. Gowwaa maaf goosisila? Calqii waan siin jedhu haadha abbaan seenaa kiyyaa. Har'a sirraa bareedee. Galgala foon nu bitee dhufu foon horii wayiitu du'e jedhan. Ganda keenya sani qotiyyoo wayii dhukkubsattee tumaan. Duwidda si dhukkuba hin dhume foon illee. Qotiyyoon dhukkubsatee tumaan tiruu kana taateen beeku an du'e jedhan. Achi foon wayii xiqqishuu madabaan nu bitee galee foon san akkasin nyaannee dagaa. Bukuri kennee ni urgaaya. Maali? Unsiin? Unsiin. Unsiin kee? Unsiin ni urgooyti. Akka jamee as kenni haala xiyya jala dhaqa. Akka misilatti duraan duraan. Itti sii dabala akkasi Akkana godhanii bara. Akkasitti abbaan keenya. Haala xiyya gallee hin jaarsatti urgooyinaa miti. Urgaayima. Kee karaa kanuma. Akkasi. Eeshi. Foon san nuu bitee galee eeda jedhee mullee abboleetti namni foon ji'aatti torbetti nyaanne. Ka'ee niin deema. Torbatti jaarsa dhufaa jira fakkaatte. Buna lafa jiru bishaanuma kana naa dhugi kaabullootii. Aannan illee akkanumatti haa taa'u akkasitti foon san nuu bitee galee waa waa argite maatimaaf shunkurtii kan ittuma qaccabee dinnichitti dabalee akkasi jijjiifanne namni yoo foon ji'atti hin nyaanne maa obboleettitti yamaa soqidde dhuydeere. Abboon mee kan akkam na dheessa. Si dheebossaa. Gara kara bulleetu. Si meeshaa dalagaa sani. Meeshaa foon nyaanne. Akkasitti foon namni yoo torbetti hin nyaanne hin dullooma jedhanii nuti waggaatti waliin nu du'aa haa ta'u haa maal goonale. Sanuu du'aa nyaattan. Eesh maal ta'e inni Osoo hin baktaayin dhaqqaban jedhan. Jaarsi kiyya alhamdulillah. Osoo hin baktaayin wanti ta'a jedhanii. Hoo dhugaa mee muuzii tana mee muuzii takkitti tana nyaadhee hafte. Akkasi. Taruma addaa kutan nagaa. Akkasi hafte. Akkasi. Rakkoon qabu maal nu guyyaa mara wal bira dhufnaa maal guyyaa. Akkasi. Akkasi bullootiyya. Akkama fi ijoollee Nagaa qaban. Feenee noo. Mucaan keessanii fuudhadhaa jira. Feenee moo akkasi soddaa taate laa. Soddaa taane. Jaaladhe jedha. Muuzii tanallee kalee galgala abbaan seenaa takkitti nyaatee hambise. Takkaatti makana hafeeree. Haadha seenaa ani duraan bakka guddaan seegaa natti jijjiiramte. Hin jijjiiramne. Natti jijjiiramte. Duraan laalgisee ani barri tantee tanaan kaaka'u jettee kaatee na jalaa batte. Mee buna nu dhaaba. Shaayira nu kaaya. Waan nyaanni nu qopheessa. Jettee akkanatti garaagara nuti har'a ammoo amala na jijjiirattee jirta guyyaa keessa. Dhuga. Haa ta'u kaa muuzii kana mee gara kennitee numa nyaadha. Nyaati muuzii ani qoola qoola tamsaan jiru. Akkasitti gurbaan akkasitti foon nu bitee galee akka tottolfadhe yaa rabbi beeratti fidin osoo jedhu irratti dhufte. Amma inni dhufaa jiraaree? Amma inni makiinaa wayiitti oofa jedhee liqe nama wayii geggeessuu gabbahe akkasitti babbareedee akkanatti hadha taa'ee eegu jira. Akkasi kaa. Ija kana dhukkuba jedhi. Mul'ii si bichaa miti. Eeda akkatti mul'anillee. Nama takka taa'u qabu. Hooma. Akkasiin jedhu. Jedhi. Anuu waa si gaafadhe jedhee dagadhe. Mee kana qoshaashaa keessa kaa'ee dhugu? Qoshaashaa keessa hin kaa'ina. Asuma kennadhu bullooti. Asuma kaaya. Gabbaheellee silaa waa sii fida. Bakka kanaa ka'uun barbaanne iti bakka hin iti Haadha akkasiin jedhu. Qayyataa jirta booloo. Qayyadhaan jiru. Qaaqaataa qayyadhe. Homaa takka qayyataan jiru. Kanatti kaa. Har'a guyyaa keessaa mala jijjiiratte akka jaarsaa. Akka jaarsaa jaarsi tokko tokko yeroo jaartii alaa argatu amala si jijjiirata mana keessatti isa hundee bu'aarati. Anuu hadha maal itti ilaalee dhufe beektaa? Dhiirti yoo asii gabbaatu dubartii ilaalti jedhan. Hadha kukkuulladhee dulloomullee waan fedhallee ta'u jaarsi babbareedee. Kuuluma sanatti kennamu kuuluma. Maa waan adda Ijuma kama ijaa kana akkana ijuma kana jala bareeda hin bareeda maashaallah. Atillee bareeduu fi maasii fi eessaan jiraadhama. Kun gara kan darbee ba. Fuulachuu Maal anaa fi ati akkatti walitti namuun beektu. Hin beekna. Maal mastawaatiin qabdaniire? Mastawaatii jettaa? Mastawaatii san eessa jirti laatame? Mastawaatii san eessa kaayyote? Haadha mastawaatii dasee awwaalachuu eegalte? Lakkin awwaala. Mee haadha seenaa maal akkanaa sineen? Maa osoo mastawaatii jedhu guftaan nurraa bu'e. Guftaan nurraa bu'e. Maal godhataa jirta? Mee afaan waa qabu manni godhatu gara godhadha. Suuraa bareedaa argas na jette. Jaarsi jette bareedaa. Jaarsi. Yoo dubartiin of hin tottolchine zamana mana fuudhuu eegale dulloomullee usii teenna aarfanne. Kuuliin ta'e waan qabu. Hin qabu. Hin qabu. Hin fixe. Kalee bunaa osoo jirta yeroo gabaabaa dinnichallee birrii meeqaan bitee shunkurtiillee birrii meeqaan bitee yeroo galu isa kana na hanqatte. Ma la sila maa waan adda ati amma bira kun la ila dhugi kaa silaa bunaa dhandafannee bara. Beelaani kanarraa baree. Hin guddifte kaa. Hin guddisee? Laa akka durbi zamana asiin achi dheeressu godhattee asiin achi dheeressite. Akkas godha jedhee wallaalee bara. Laa Akkasi godhate kana godhata kaasitti illee kaasii kunillee. Godhadhu maamaa waa jiraatta siifuu isaan jiraadha siifuu gara jaarsa jala gachiisuun dhabe. Akkana haadhati. Akkasii bareedda. Hin bareedda. Yaa haadha seenaati yaa. Fuula kiyya kana mee qorichuma wayii natti soqime. Qorichi jedhani namni tokko tokko maal jedha beektaa? Jaarsallee jedhan. Maa jaarsan qabu taasisa maal taasisa? Soqan jaarsaa miti. Ana huma bahee narra bahee. Ija namaa masaanuun tante sun kan hin godhe. Dhabamesi haa godhu dhaba taatee miiqaata wal hiikee bara. Anumattu galgalaa ganama. Hiikee. Hiriyyaa ta'e kanarraa rabbi masaanuu haa dabarsu. Hiriyyaan ta'e tun kophaa jaarsa ofii ammattee haa jiraattu jedhee galgalaa ganama du'aa isi godhu du'aa yoo yaqqee malee ta'u buleetii. Hiikee jira. Masaanuu san hiikee jira. Amma immoo tuyyuu alhamdulillah haga silaa nagaumaa waliin jiraataa jirra. Kun akkanatti babbareedee qayyadhee maasificha qayyataa. Dhugaadha. Anillee homaan jedhu abbaa seenaa kiyyaa kanattu amala wayii fidee sanumaaf jedhee isaaf jecha babbareedee illee akkanatti fataa jedhee deemaa jira. Akka inni dhalaa biraan irratti hin laalle siin jedha faaya obboleettii tiyya. Maa Homaayyuu miti lakka. maa waa argitanii? Lakki homaan argine. Laa as jedhu Mee wannaa kuni maal qaba? kuni bar hixaanuma ati reefii laalchisanii. Hixaana anuu hin qabu si kadhadha jedhee. Maa siifuu eessaan jala maa eessaan jiraadhaan yoo. Siifuu eessaan jiraadha. Silaama aanan kana hin qammasta mooree innummaan galee Maan qammasa. shakkii yoo shakkii qabaatte sii qammasa. Wanni ammaa kun hin amansiifamu. Waan hin shakkaa. Ani amma waan biraa irraalee sin shakku. Jaarsuma kiyya kana kunoo. Maal jaarsa bismillah. Kalee galgala foon naa bitee dhufee sabbee mee xiqqishoodhaa dhufe obboleetti kiyya. Wanni akkas hin jiru. Wanni galtu abbamaa Aannan jira. miisanuu qoraasee akka ajaa'ibaatti. Mee Maasha Allah maasha Allah tabaaraka. Qoraasee qoraasee. Abbaan feenee masii argate jedhan yoo ani duraa yeroo ati akkana babbareedde ala keessa deemtu jaarsuma keetu quba qabda sin se'u. Si hamataa ture jaarsuma wajjin. Maa jaarsa xiyyaa yoon bareedne kan biraa bareedu abbaa ilmaan xiyyaati. Ani Maaliif akkanatti kun waan zabanaa kana amma mucattii xiyyaase feenee xiyyaa diddibee amma kana bakka dibatan sana geessite. Ummaamee koottu bakka ho'isi geessa naan jette. Hayyee. Muutee naan deemte akkana natti diddibde kun akkana babbareedaa namni zabanaa akkana yoo guutuu akkana osoo dibatte. Jaarsi akkana jedhee dhalaa akkana ijaan. Ani amma shakkii irraa akka tottolfadhee kukkuulladhee silaa shittoon jedhan sun widdiidha jedhani unsii tiyya bitadhee galgalee Isuma bichisiisiga. Jaarsa muteen shimaal goota naan jedha. Inni immoo siisii yeroo isa bira gachiiftu galgaluma galgala ufattee bira gachiiftu. Ishi ani amma shittoo miti unsii matii san afuufadhee akka gaarii jaarsa kiyya Qoonni wajjin. waan siin jedhu sila haadha Khadijaa sanii beektaami. Hin beekae. Jaarsi sii alarraa galee jedhan jaarsa biraatii wajjin ta biraa jaarsa biraa. Siree irra qabe jedhan. Siree irra qabe jedhan. Salphattuu rabbisii haa salphisu. Osoo jaarsa qabdu. Osoo jaarsa qabdu mee akka inni galaa jiru sun beektu. Mee isin obsiteetumaa walitti qadaaddee ooyidee yoo dadhabde barbareetti naasii. Yoo dadhabde Salphattuu rabbi Antuma salphisi. isii walitti barbareetti jettee barbaree warra buuftee fi nuyi Jedhu sun jetti. Rabbisii haa salphisu. Rabbisii haa salphisu. Akkasitti kun akkanatti amma ijoollee guddaarra jiranii akka waan gadhiisuu deemuu hedduullee haasa'anii. Hayyee. Bishaan makan dabalatu kaa silaa buna sii dhaaba. Bakki teetaan na o'e. Rakkoon qabu ta'a. Homa jiruutu jala jira. Laa homaan jirani. Laa wanni jirullee homaan jirani. Waan kana akka tasaara jala bu'e konkolaatee. Waan kana nyaadhume. Kana bichaa dhiirte waa biraatu homaan biraatu jiraata. Homaan jira wanni biraa homaan jirani. Akkanumaan taa'u jira wanni takka hin jirtu siin jedha. Wanni takka. Kana baaqula Ani bakka fuudhee hin beeku. Kalee fuudhee naggalee kalee waan kanaa fi abbaan seenaa kiyya waan babbareeddu. Bitee gala. Foon illee qotiyyoo isin jedhu isarraa bitee kanneen illee bitee baaqula takka nyaadhee hin beeku. Kudhaan maal jedhama silaa? Kuni amma baaqula xiqqaa nyaadhee hin beeku. Baaqula natti Akkana nyaatammoo bilcheessan. Timaatima timaatima ta'uu Timaatima fi kaatimaatiin lallaaffisi. hin lallaafuu didee bara. Qooyi akkasiin jedhu. Akkasii ishii kaamee erga jette kaamee kana hin bilcheessamu kana nyaatan jettis. Kanneen bilcheessuun oolan malee. Koo nyaata akka nyaadhee illee hin beeku. Mee baaqulaallee miti. Wayi garuu wayi. Mee galii jaarsee qalbii qaba jaarsan ke shaaxira jedhanii itti mul'isee. Akkasii lakkisaa Mallee hin deema. Qooyi irratti qabee wal gadhiisan mootummaa moo akkam godhata? Gadhiisuu deemaa jechaa dhagahe. Akka inni godhu hin beekne. Ittuma dhufneetiin argina ilmaan walirraa qabanii. Namni ilmaan qabu walirra eessa wal fidaami? Akkasuma jecha akkamitti maal gooti jaarsa Isee salphattuu Salphise salphise. Dhalaan zamana tapha salphina. Jaarsa isin qabu. Taa'ee kaa xiqqishu. Anillee amma hin deema. Mee kaa walitti deebina. Soogidda anuu si kadhadha jedheeti deemi. Soogidda qabu jette. Ee anuu si kadhachuuf dhufuu deema. Biyyeen isii haa nyaattu badhaana sabaree guutee fidee fi soogidda na dhoorga. Ee akkasi kaa nagayatti kaa. Hin deema. Ishi kaa Isi haa kennuun si tanaan madhoomsee deema malee namni garatti na harkaa. Karaa of jala qaban namni amma galgala buna siin jedha ganama soogidda siin jedha guyyaa kirbiita siin jedha sa'aatii booddee harcee siin jedha sa'aatii booddee waan biraa siin qaba. Kanaanumaaf deemtaaree haadha seenaanuma ta'ee fiigee baasirraa fudhata. Ati barsi jaalladha nama akka kee jaalladhu inuu hin qabu. Ishi kaa bakka hin Ishi deema. ayyee Nagaa nagaa naa turi haadha tiyya. Walitti deebina isin keessaa fixe sabaree. Ijoolleedhaan naa ergi Si kaa sabaree hin qabu. erga ishi ayyee ayyee si geeggessuuf illee miila tokkoon hadoode. Suutuma ol ka'a. Waan qaansantu na dhufu fakkaatti. Dhaaban teessinirraa. Abba maal maal ganaa jira haadha tiyya maal. Ayyee ishi kiyya kana amma takka booda natti deebi'aa hin se'u. Ishi kaa. Bakka nagaa ayyee ishi rakkoon qabu. Bunallee hin jenne silaa biyyee nyaatta. Buna buna aanan aanan anjaa anjaa keenyaa fidde hin qabu iyyuu. Anjaa keenyaa fidde biyyee nyaatta ban nyaanne galgala ganama buna jettu galgala soogidda jetti maa isii kun jiraadhu. Abbaan seenaa koo maal haa nyaatu fi kana baaqulu isa waan isaan beeku itti kenne waa isa bareedina jiidde. Dubartii zamanaafuu gara jaarsa jala gachiif hin dhabne namatti galgala kana bari nama tumti.